Masriin eegumsa hidhaa haaromsaa Itoophiyaatiif maallaqaa kaffaluu qabdi jedhame. Inni guddichi Itoophiyaa kana booda ofuma isaaf meeshaa guddaa ofiin of tiksu akka ta'e xiinxaltoonni BBC'n dubbise himaa jiru. Inni guddichi Itoophiyaa humna qabeenyaa fi akkasumas ammoo beekumsa Itoophiyaanotaatiin kan ijaarame ta'uun isaas ni beekama. Kana booda Masriin eegumsa hidhaa guddicha abbaatiif maallaqa kaffaluu akka qabdu xiinxaltoonni BBC irra deddeebiidhaan himaa jiran. Inni haaromsi guddichi Itoophiyaa fulbaana dhufu akka eebbifamus mootummaan Itoophiyaa ibsee jira. Itoophiyaa dabalatee biyyoonni ulaa galaanaa hin qabne duubatti hafuu hin qaban jedhe dhaabbanni mootummoota gamtoomanii UN. Dhaabbanni biyyoota gamtoomanii UN waggaa sadiitti yeroo tokko kora biyyoota ulaa galaanaa hin qabne ni gaggeessa. Akkasumas waggaan hagayya 5 sadarkaa addunyaatti guyyaan fedhiin guddina aadaa fi qormaataawwan biyyoota guddataa jiran kanneen ulaa galaanaa hin qabne keessa jiran irratti hubannoo uumamu akka ta'u UN murteessee jira. Guyyaan kun yeroo jalqabaaf kora kanarratti kabajameera. Korri sadaffaan kan baranaa Turkmenistaatti magaalaa Awazaatti gaggeeffamuu eegalee jira. Jila Itoophiyaa kora kanarratti argaman keessaa tokko kan ta'an mana maree bakka bu'oota ummataatti walitti qabaa itti aanaa koree dhaabbii dhimma nageenyaa fi hariiroo dhimma alaa kan ta'an Dr.